sodaati sasamuna maade wadunya mudate umamriyo jede qarab tamer kan wara sibayate saduri tala jallini hammate biyo jede soche sila baba kabakate budella baba tusyono etase biyo jede irranamba yatena ganis bakate mandara hundumati wajibayatu yo dalganatti gale wangodu wallale natibitachu oti waqam lafa dura ko darbera kangalman nagam akkaltu jabablu sodaji satwana wajjira matuna nasisa innina adam sebe bako inyatu wakanarra gore jirati koteso ergamota danukuma kitilani nanno kobu kote malin taribada onge namma tulle namni takumba dumarka waka ke sangute amarada kafa biye la fabi fagendara te umamni la barra wango wallalu atai potom ne senero kadera gadisa sanola onge nawakalu olkaman sisa nafte goftako katarra nadabe immiti kumilliko akan kufen tamneti fana ko jabesa akkamoro fatti karrerra namiksa sabi jambolla sodaci sadoke akkasu penna makabu kesa arkisena base milla kol fude daga sochonerro anabda bachise ejanna ko jimse umna ko arom se tiya safa gode wakatuna fixa otumadinne kona nanne adu wala kaisani ebbana nyachisa anano takutuna bosa arkasan erge firrati la fonarratti na milkese garor ke dura ko jadisan nadura ifate bakse urkufetu kase nadura ankara gorra dabatu echu goda fona gamut kesi ko isan ramfatu narrati mohera markisa narrati mohera markisa narrati mohera markisa narrati mohera markisa yela rada soko baba patlato sokia baba yela rada baba patlato soko baba la yela rada soko baba enna yade sumanire madire kampokuna busumanire madire enna yade sumanire gatiko yesus tufallo ratmure madire enna yade sumanire kampokuna busumanire madire enna yade sumanire gatiko yesus tufallo ratmure yela rada soko baba kilata sikabas galgala kana in sodatin kan jedhu sagalee waaqayyo xannoo ni torkin gargar nu jala kutee ture in sodatin mata duree jedhu waaqayyo galgala kana nu ergeera amma sumarra dhaabadheetan sini karadha jechuudha hin kadhanna waaqayyo immoo sodaa nurraa cabsa waan nu sodaachisu waan nu gararraa ta'e waan sammuu keenya gararraa ta'e waan jireenya keenya jeeqaa jiru amma waan sammuu keenya jeeqaa jiru waaqayyo immoo nurraa cabsa sirraa cabsa waaqayyo la tosoko papakia maqaa gooftaa Iyesuus Kiristoosiin
amma wanti si jeeqaa jiru wanti amma si sodaachisaa jiru nagaa keerratti jireenya keerratti mana keerratti sodaa darbatee kan jiru maqaa Iyesuus Kiristoosiin gurra keerra haa cabu sammuu keerra haa cabu maqaa gooftaa Iyesuus Kiristoosiin sirra haa cabu galgala kana eebba kee qabe nagaa kee qabe amma jeeqaa kan jiru kun hin danda'amu kan siin jedhu kan si sodaachisu kan hargalbii kee nyaataa jiru amma yeroo kana keessa akkamitti jiraatta kan siin jedhu si dhumeera kan siin jedhu gurra keerraan cabsaa sammuu keerraan cabsa maqaa gooftaa Iyesuus Kiristoos sirraa kan cabe haa ta'u isin immoo sammuu keessan irraa gadi xaragaa waan nama sodaachisutu jira waan nama sodaachisu cal jedhee sammuu nama sodaachisuudhaan mana nama sodaachisutu ergamee jira amma si'ana abjuudhaan kan si sodaachisaa jiru guyyaa to'ima jireenya keessan kan sodaachisaa jiru akkanumatti cal jedhee kan si sodaachisu kan du'a sitti agarsiisu kan jireenya kee akka diduutu sitti mul'isu amma yeroo kana amani na duukaa karaa hafuura sodaa sirraa cabsaa amma sodaadhaan kan si jeeqaa jiru sammuu kee kan si jeeqaa jiru mana kee jeeqaa kan jiru ekonomii kee jeeqaa kan jiru sirraa cabsa waaqayyotu hafuura sodaa sirraa cabsa waaqayyotu sirraa adda baasa waaqayyo galgala kana madasoko maradaseke ababa hafuura sodaadhaan dhukkubatu namatti galee jira sodaadhaan jireenya namatti wanta galee jirutu jira amma si keessaa baasa mana kee keessaa baasa Yesuus latosokobama in sodaatiin kan jedhe Yesuus Kiristoos mana kee keessaa baasa jireenya keerraa adda baa har'a galgala kana sirraa adda baasa waaqayyo maqaa Yesuus Kiristoosin sirraa adda kan ba'e haa ta'u latosokobama lato sirraa adda kan ba'e haa ta'u dhukkubni si sodaachisaa jiru sun olaanaa baababa Elaman na duukaa rakkinni si sodaachisaa jiru sun diinni si sodaachisaa jiru kun hafuurri hamaan si sodaachisaa jiru kun har'a galgala kana Yesuusin sodaatinaa kan jedhu inni si sodaachisu mo'ameera waan nuun jedheef karaan argameera waan nuun jedheef Yesuus Kiristoos galgala kana sirraa adda ba'a amani namni amanaa jirtu kun amani na duukaa sirraa adda ba'a dhukkuba haa ta'u maal haa ta'u gaara kan sitti ta'e Yesuus sirraa adda baasa galgala kana elame akkas godhaa na duukaa ela na sodaachisa erga na sodaachisuu jalqabee tureera jireenya koo sodaachisa akkamitti ekonomii koon sodaadha ofan sodaadha abjuudhaan na sodaachisa baay'een sodaadha nan dhibbadha kan jettanii jireenya keessanii baay'ee kan si sodaachisaa jiru akkas godhaa lakkoofsa 7 barreessaa amman sagaleen dubbadhu kanaan sirraa caba dhukkubni si keessa taa'ee si sodaachisaa jiru kun hinduuta kan siin jedhu kun seexanaan abaarsaan yookiin immoo akkamitti jiraatta kan siin jedhu barrii sitti cufe nagaa kee jeeqaa kan jiru ekonomii kee jeeqaa kan jiru amma sirraa caba waaqayyotu sirraa cabsaati immoo dhugaa baatu taata waaqayyo jireenya kee irraa hin cabsaa waaqayyo mee isa sodaachisu sana waaqayyo fuudhee gateera seexanatu ofuma darbee si jeeqaa jira malee amma yeroo kana amma akkas jedhi barreessi lakkoofsi 7 kan si sodaachisaa jiru kan sodaachaa jirtan waan san beeku malee nan sodaadha yookiin immoo nan sodaachisattanii lamatti kan himattani amma sirraa cabsa waaqayyo lootaka asoo kommarraatoo kommamashekamo isoo barreessa sirriitti barreessa dhugaabatii baay'ee qabna kana keessa dhukkuba namarraa cabuutu jira ekonomii namaan qabee kan sodaachisutu namarraa cabuutu jira lootaki aboosoo kommamama haleluuyaa akkuma amma kaleessa eengadda namoonni dhugaa naa baatan akkuma kana dhuti dhugaa baatu amma keessuma nagaa kee qabe kan susuraaj hinduuta kan siin jedhu laataatoo tokko mama jireenya keessan qabe hinduuta kan siin jedhaa jiru akka nama fiinyoo nama sinitti kaasee kan siin harkisaa jiru amma sinirraa cabsa Iyesuus Kiristoos matase kamoloto nan dubbadha sirraa caba galgala kana sirraa caba amma iyyuu barreessa nama baay'eedha baasee namoota 19 olidha baay'ee sodaa jala kan jirtan baay'ee akkamon godha sin sodaachisaa jira baasee namoota 19 ol taatu naan jechaa jira hafuurri waaqayyoon amma sinirraa cabsa inni kun ila waaqayyo mata sagalee ergeera sinirraa caba sirraa caba sammuu keerraa caba gaa'ela keerraa caba nagaa keerraa caba hola shika moto komalatia barreessa ammayyuu nitorkii waan kukkutuuf simbira ga'uu dhiisuu danda'a waan ta'eedhaafiti barreessa amma sinirraan cabsa isin immoo amanaa sinirraa caba kanuma keessa sirraa bada sammuu keerraa ba'ee sokka jireenya keerraa ba'ee sokka hidaatu sirraa bu'a baatu sammuu keerraa bu'a hola taseka mola kabababakia hola taseka bo Yesuustu sirraa darbata jireenya keerraa darbata magalgala kan sagalee kana jireenya keerraa bu'a waan ta'eedha doko soko marra doko bakki amooda daki abababa kilaasoodha
Lotaki ababa kilata dada toko daba. Matosoko protaki ababa kilata sekaboratea. Merade kaburade baba la roda baba shilarada toko mama manadesia. Merasoko protaki ababa. Amana gana duka. Maqaa Yesus Kiristoos amma yeroo kana kaasee kan si jeeqaa jiru, kan mana kee jeeqaa jiru, kan jireenya kee jeeqaa jiru, kan bara kee jeeqaa jiru, kan gaa'ela kee jeeqaa jiru, maqaa gooftaa Yesus Kiristoos cabseera maqaa Yesus Kiristoos larraata kababa cabseera maqaa Yesus Kiristoos latosoko marratoko bobokota mamaladosia cabseera maqaa Yesus Kiristoos galgala kana. Wow, cabaa jira sirraa, cabaa jira nagaa keerraa, cabaa jira jireenya keerraa, cabaa jira ekonomii keerraa, cabaa jira sirraa lootook aboo soko malatea gurra keerraa cabaa jira kan sosodaachaa jiru kun ila toosoko malate ila sukkaarri sirraa cabaa jira, gippiitiin sirraa cabaa jira kan sosodaachisu, HIV'n cabaa jira doko mama kulaalitii kee qabatee kan sodaachisu cabaa jira sirraa lootook laphee kee qabatee kan jiru. Cabaa jira sirraa lootookii abaa maashanii kee qabatee kan jiru cabaa jira sila doko maashiyaa waaqayyo sirraa cabsaa jira. Cabaa jira sirraa lootookii aboo soko marratee aadea dhiiga kee qabatee kan jiru amma sirraa cabaa jira lootoko soko marrasiyaa cabaa jira sirraa waatu gadi sirraa haxaa jira meefirraa haxaa mana kee ofirra sammuu keessanirraa gadi haxaa miilla keessanirraa haxaana Yesus Kiristoos. Lata seka modakia isin jala karada namonni qoosaa jiran jiru asirraa toora kanarra dubbii wayii akka gaddaa kana yoon sitti erge waa taata waan ta'eedhaaf hin qoosina daraa kee maraachuu dandeessa waaqayyotu dubbataa jira waan ta'eedhaafiti hin galleef waan ta'eef isin niisa laatoo sokoma laatoo komama ofirraa haxaa ila hala sokomraas yekamama dhiigni kee amma yerootti kana solbeessi rakkisaa jiru obboleettiin tokko sirraa badaa jira amma waaqayyotu sirraa cabsaa jira si sodaachisa mataarra si baasiin jedhe si sodaachisa seexanatu mataarra ba'ee si ajjeesa siin jedha atiin duutu sirraa ba'aa jira wanti kun dokko osoo laa babashee በኢየሱስ ክርስቶስ ላቶኮሶ ኮማራቲያ በኢየሱስ ክርስቶስ yes ሎታኪያ ባባኪያ ማሮቶኮ ኢንሶዳቲና አማኒ መጃን አማኒ ዱዋ ማለ ኢንሶዳቲና ተም አማኒ ዱዋ አማኒ ማለ ኢንሶዳቲና ማቲ ሎቶኮሶ ኪያ ባካቶሶ ላባባራቶስ በኢየሱስ ክርስቶስ አላቶኮ ማማላቶስ ኪያ ማባባ ነመባየቱ ከማይራ አከናመተ ድደሚ ሰደዲቲ ከማይራ ማይሮካን ባየ ከማጀራ ኤላ ebbina mallee kamaa jira kana keessa baay'ee seexanni xaxee qabee sodaachaa waan ta'eef barriin illee banamaa jira doosoo kommaa komama nagaan nama 16 hiikamaa jira naan jechaa jira furri waaqayyo hiikamaa jira loo tokko seekkee moosoo amma kalee keessan illee qabee dhiiga keessan illee qabee kan baay'ee sin rakkisaa jiru amma cabaa jira sinirraa cabaa jira boqonnaa guddaa tokkotti argataa jirtu haleluuyaa waaqayyo akkan naan jechaa jira lammayyuu namoota 17 afuuran baafachiisa har'a galgala kana naan jechaa jira afuura si baafachiisa waaqayyo Yesus Kiristoos sirraa bu'ee inni sodaachisu kun sirraa bu'ee inni jireenya kee sodaachisu sirraa galee booda kaasoo komarraa deekaa haleluuyaa haara galfatta galgala kana hin boqotta sammuu keetu boqonnaa ba'a sammuu keetu wala ba'a haleluuyaa. Akka nama bira ga'uuf share godha dafa share godha nama baay'eetu haara galfata waan ta'eedha. Desse kaboso korda ke ababa amala ne kanarra kan hordofaa jiru namoota muraasa duwwaa garuu erga nama 106 waaqayyo galgala kana nan qaqqabadha biraan gaanaan jechaara furri waaqayyo nama 106 share godha nama biraa ga'u obboleettii kee biraa ga'u haadha kee biraa ga'u obboleessa kee biraa ga'u waaqayyotu dubbataa jira waan ta'eef laasheeta kosso kompuroota kee aba ila namni ja'a share godha nama biraa ga'u namni ja'a halkan abjuu keessanii bineensa nama nyaatu fakkaatee isinitti dhufa. Baay'ee sodaattu walii gadi senaariyaa namoonni ja'an kun ila abjuu keessaniin baay'ee sodaattu baay'ee si sodaachisa waa fakkaate isinitti dhufa bifa geeddarate isinitti dhufa baay'ee sodaattu takka bineensa wayii fakkaata baay'ee si sodaachisa lakkoofsa 2 barreessaa isin lakkoofsa 2 barreessaa dafa amman caba waan ta'eedhaaf hoolaa sheetta kossoo komraantiyaa lakkoofsa 2 barreessaan argisiisa doosoo la paaraatii kamooroo tokko malaatoos.
Matate tagoso ko baba insodatin amani mali insodatin obbolesa ko bulete ko insodatin malo dashika soko maratos amani duwa insodatin lakkosa lam abju kesan kan sinje ko bayye lapen kesan kan sodatu abju kesan bayye kan sodajisu bayye naga kesan kan sodajisu kan senebo akasta ta kan seneta sautu jirtu dafa lakkosa lam na barresha lakkosa lam barresha jirtu aga isina ebiso barresa sin akkuma sin bargeette barresa maqaa Yesuusin cabseera la tokko baba cabseera maqaa Yesuusin cabseera jireenya keerraa cabseera sammuu keerraa cabeera maqaa Yesuus Kiristoos በኢየሱስ ሰበርኩ በጌታ በኢየሱስ በኢየሱስ ባዳዶ ቶኮ ባባባባባ በኢየሱስ አላዶ ሶኮማማ በኢየሱስ ማታሴ ካቦ ሸኪያ በኢየሱስ አላላላላላላ በኢየሱስ ማሴ ካቦ ሶኮማራዶ ኮባ በኢየሱስ ነማ ሩጋባ ነማ ሸኒራ ጨብሴር ዋቀዮ ጨብሴር ሎቶ ኮማማ ራሴ ኮማ ራሴ ኮማማ አማኔ ማሌን ሶዳቲ ነማ ነማ ጨብሴር ዋቀዮ ለማሲ የሮ ከነ ሰራ ጨብሴር ጨቤር ኢላል ፍር ሰሙ ከረላል ለጴ ከረላል ረፊ ከይላል ዋቀዮ ሰራ ጨብሴር ሎቶ ኮባባ በሪቱ ስንት ጩፋሜ ጅራ baay'ee barri cufamaa jala jirtu waa'ee barri cufamaa kana baay'ee dhibbataa jirtu ebbe keessanti cufamee jira barriitu isinitti cufamee jira keessuma jireenya keessa sodaattanii baay'ee sodaataa kan jirtan nama lamatu jirtu naan jechaa jira burri waaqayyoon asirra toora kanarra nama lamatu jirtu baay'ee waaqayyo amma dafee nan qaqqabu taanaan jireenya koon qaqqabu taanaan jettanii baay'ee sodaataa jirtu. lakkoofsa afurraa barreessaa amma sinii bana waaqayyo keessuma nama lama haleluuya torbanuma kana keessa waan haaraa dhageessu torbanuma kana keessa waaqayyotu barri sinii bana waan ta'eedhaaf lakkoofsa afurraa barreessaa dhafaati lotaki aboshe kabababa dita sola radadada mama radadada so Marala la baba baba shila radada doso koma mara shila radada kya la shika moso komradia ba la doso koma la doso kamo nakos abur arganjara wantela la rala botso koma mara shila da kosila bo yasita koso koma mara jodo kya baba baba darbaira burri waaqayyo cufa ketti darbaira burri waaqayyo isa dura ketti dhaabbatetti darbaa jira burri waaqayyo isa daangaasitti ta'e isa dura dhaabbatetti darbaa jira burri waaqayyo isa barrii kee jabeessee qabe isa carraa kee jabeessee qabetti darbaa jira burri waaqayyo yeeta soo koma laatiyaa si'a amani itti darbaa jira waaqayyo itti darbaa jira har'a galgala kanatti si darbaa jira lootoo koo laatiita kee amoo soo laadoo se'ama balbala kee cufame kan si duraa cabsuudhaaf gaaf tokko kiroosiin akkasitti hin jedhe haleluuyaa sibiila boorraji isa dura kee jiru nan hurreessatti hin jedhe waaqayyo amma dura kee cufaa ta'e kan dhaabbate waaqayyo har'a dura keetii bana maazanii cufame haa ta'u haleluuyaa cufaa kee haleluuyaa eebba kee cufame mul'ata kee cufame abjuu kee cufame balbala kee cufame waaqayyo galgala kan hin bana doosoola doosee amama sirrabana Yesus sirrabana elada sirrabana jota kiaso komalato seke ababa baner toko lama sadi amana baner la sheta soko mala baner ela nama sadet rager baner maka Yesus Kristos in baner lato soko mala sheta ko sola baba baner lata shikamo sola radadadada baner lotakia maka Yesus in baner namota lama torban kana keessa di dhageessu waa baname sinirraa baname hin dhageessu waaqayyotu dubbataa jira waan ta'eedhaaf la dashita kosoko maralo dakia dosoko la doseka maradota haleluya ila nama sagallan jedha waaqayyo carraa wayii dhageessu waan san beeku carraa wayii eegaa jirtu
waan shagaru waan shini akka carrasini bombeeku carraa kana dhageessanii waan kana dhageessanii gammaddu nama sagal asirra jetta sokom malashita waaqayyotu carraan si kenna idaayo ati immoo ameen jedhadhu maalu ameen jedhadhuuti haleluuyaa carraa wayii dheegaa jira carraa wayii eegaa jira kan jettan nama sadiitu jirtu carraa wayii eegaa kan jirtan kan eegaa jirtu yoomna gee akkamitti carraa wayii eegaa jirtuuti nama sadiitu jirtu carraa wayii maal akka ta'e hin beeku dhaga'uudhaaf eegaa jirtu carraa wayii beektu harkarraa qabdu waansa waaqayyotu sinan dhageessise jechaa jira namoota sadan kana nama sagal laan jechaa jira garuu akka carraa akka dhiingataa waan jireenya kee argatutu jira metaki asoo matakiseka olaradaka maqaa Yesuus Kiristoos carraan si argatu galgala kana diingata carraan si argatu galgala kana carraan eebba carraan biyya carraan hojii carraan addaan tokko maqaa Yesuus Kiristoos galgala kana sigaa loo tokki abababa yoo isin dhaga'i yoo isin danda'ame immoo diingata carraatu sigaa jedhaati barreessaati namaaf sheer godha nama baay'ee jaallattan nama baay'eetti sittan nama baay'ee amantii qabu carraa diingata yookiin immoo akka tasaa carraa si ga'utu jira jedhaati barreessaati sheer namaa godha laashoo komaleatiya seenuunan jedha galgala kana carraatu diingata sigaa lootakiya carraa du'aa miti carraa eebbaa carraa jireenyaa carraa ulfinatu siga lo tokko soko maratia so maralo daki abolat shikamo soko baba silaradosia maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosin gurra keetiin dhaga'i ija keetiin argi galgala kan maqaa Yesuus Kiristoosin argi galgala kan maqaa Yesuusin argi galgala kan mashita kosoko maradosia argi galgala kan maqaa Yesuus Kiristoosin argi ofirratti maqaa Yesuus Kiristoosin argi maqaa Yesuus Kiristoosin wow haleluuyaa meekas godha keezii addaan qaba keezii addaadha hin himanne ammatti hin dubbatamne garuu waaqayyoon hin eegaa jira waan kana irratti waaqayyoon eegaa jira waaqayyo duwwaatu otoo mul'ate duwwaan barbaada waaqayyo sagalee isaa itti dubbannan wanti kun hin ta'a namoonni jettan dhuguma sagalee waaqayyo eegaa kan jirtan amantanii waaqayyo duwwaan dubbannan hingaa namni jettan waaqayyo waa irratti isin dubbataa jira waan ta'eedhaaf galgala kan irratti isin ergeera waan ta'eef sagalee irratti isin ergeera waan ta'eedhaaf akka godhani inni kaan bishaan qabadhaa inni kaan zayitii qabadhaa lootaashika inni kaan immoo duukamintii keessan qabadhaa inni kaan immoo waanuma isin arga jiru mattaagaa keessanis haa ta'u paaspoortii keessanis haa ta'u qabadhaa lootsakii abaa waaqayyotu sagalee ergeera namoota akkas jettantu jirtu waan ta'eedhaaf waaqayyo irratti haa dubbatu kan waaqayyo irratti haa dubbatu kan jettan gaa'ela korratti waaqayyo haa dubbatu isan jalqabe irratti waaqayyo haa dubbatu kan jettan qabadhaa haleluuyaa amma nan dubbadha waan ta'eedhaaf ta'ee argita waan ta'eef jireenya kee irratti ta'ee argita waan ta'eef mana kee irratti ta'ee argita waan ta'eedhaaf oolaachii qaba amani maleen sodaatiin jedhamee barreeffamee jira amani bakka macaafni qulqulluun immoo nama amanuuf wanti hundumtiyyuu hin danda'amidha waan ta'eedhaaf amani waaqayyo karaa qaba waan ta'eedhaaf qabadhaa carraa isin kenneera waan ta'eedhaaf amantiidhaan qaqqabadha dafati bishaan zayitii haleluuyaa waan markaa qabdan qabadhaa irratti dubbataa siifis eebbataa namaafis eebbataa fayyinaaf ta'a loosokoo maraa shikaboo sokee amaamama marraa lootokee abababa shilarootokee qabadhaa abbaa koo hin danda'ama siif dubbattee dhageessifatta dubbattee wanti hundumaa gochuu hin dandeessa dubbatteetu geeddarta dubbattee fayyifta dubbattee hiikta galgala kana kun amantiidhaan kana irratti waaqayyo tonaaf argame siin jedhanii fuula kee fuuldura jiru waan kana irratti sagalee waaqayyoon barbaada waaqayyotu hiika lootoosakee amaa waaqayyo wanti kun hin danda'amadhanii si eegaa jiru mana isaan irratti si eegaa jiru jireenya isaan irratti si eegaa jiru hojii isaan irratti si eegaa jiru amma garuu galgala kana si eegaa jiru maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosiin harki kee irratti haa mul'atu harki kee irratti haa mul'atu maqaa Yesuus Kiristoosiin laatos amantiidhaan qabadhaa amantiidhaan
Maqaa Yesuus Kiristoosin dokumentiin isaan qabatan irratti ollaa daasee kabababa irratti sii mul'ata Waaqayyo. Irratti sii mul'atan yaa nama amantii. Waaqayyo waan affeerteef Yesuusin waan affeerteefidhi Yesuus dokumentii irratti sii argama. Lootoos kabababa. Amma banamaadha waan ta'eef samiin. Yesuus fayyina afurii qabatan immoo zayiticha irratti sii argama. Loota kabababa. Isumaan. Yesuus waanumatti qabatte kanarratti bishaanicha irratti argamee waa godhuu danda'a. Lashe kasokoma la doseke ama la doseke ama la tokoma ra doseke ama. Maqaa olaata siyaabama. Meemmee namoonni wanta ati dubbattu kana dhageen amaneen jira. Kanarratti Waaqayyo dubbannaan hindaa kan jettani lakkoofsa sagaliin barreessatiin argisiisa. Sagal namoota meeqa gaddatan ilaala. Dafa. Lakkoofsa sagal barreessatiin argisiisa. Dafa. Masheeta gosso hin danda'ama Waaqayyoon nana mana dhugaa baatuudha Waaqayyoon godha kan jettan lakkoofsa sagal barreessa ani siinee mana waan ta'eef mashila roto koma la dosso makasoko bada soko mara da ba bashita kosoko mara dosso mila radita dosso baba shila da bota kia baba shila rosso Matata dosso comarada la baba shila dosso que mama shila dosso comalada. Y Jesús harra mana que gala. Y Jesús harra chufa que bane mana que gala. Y Jesús harra me chufa que bane wante si surachi sona gitu gala. Harki y Jesús Cristo me galgala kan lama ati rafa majir tu gitu si gala dosso coma. Beya ati jirtu gitu si gal. Keso malama. Namoota biyya arabaa jirtan namoota sagal ta'u sirraa natti argamaa jira. Sagal naan jechaa jira Waaqayyo sodaa guddaa keessa jirtu rakkina guddaa keessa jirtu. Iddoo hojii iyyuu hin jirtani namoonni baay'een keessanii iddoo hojii iyyuu hin jirtani Waaqayyo takkas naan jechaa jira. Hin sodaatina har'a galgala kan harkan siin qaba barriin sinii bana karaan sinii bana jechaa jira. Burri Waaqayyooni du'aaf dabarsee sinii kennu Waaqayyo gooftani du'aaf dabarsee sinii kennu adda sinii kenna Waaqayyotu. Hallelujah. Qabataniitu maqaa Yesuus Kiristoosin galgala kana Waaqayyo irratti sii mul'ateetu dhimma keetiif kasii kenna. Mana keetiif kasii kenna. Olaataashee kan boota abababa. Gaa'ila koorratti argamu kan jettu obboleettii durba tokkotu jirtu. Waaqayyo kun amma sii argamaa jira. Dassee kan malaadoosha. Sii argamaa jira Waaqayyo. Eeyyee si argamaa jira Waaqayyo. Hallelujah. Anaaf jechaa jirtu baay'een keessanii keessumaa obboleettii tokko gaa'ila koorratti Yesuus akka inni naaf argamuun barbaada jettee eeyyee siif argamaa jira. Lootaasee kamama malaadoosokee ababababashiin la. Hallelujah. Sinchiin obboleettiin akka jettee barreessaa jirtu ayisu sinchiin waa sirratti argaan jira waan ta'eef homaan sodaatiin. Wanti amma si cinqaa jiru kuni homaa sin godhu waan ta'eedhaaf sin argatu. Hallelujah. Sin argatu waan ta'eedhaaf hamaan kun sin argatu. Hilashita koso kombrota ki amana doko la baba sila raso. Hallelujah. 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 Amen jedhadha jalatti masila toso. Matato ko prota ki ababa sila rota ki amama mala sila ros. Ebba kee hiikeera. Carraa kee hiikeera. Nagaa kee hiikeera maqaa Yesuus Kiristoosiin. Maqaa Yesuus Kiristoosiin nagaa kee hiikeera. Malatos. Amanaa. Dhugaa baatu Yesuus amma wanta irratti naaf argame jettan irratti Waaqayyo sini argameera. Laatoosot. Deebi'aa dhugaa baa garuu. Laataasoo kommaa laataasiya. Dhukkuba kootoo hamaadha jettan keessiin keessa Yesuus ni argameera keessumaa namoonni sadii akkas jettaa jirtu baay'ee sin dhukkuba waa'ee dhukkuba keessanii baay'ee sodaataa jirtu baay'ee sin dhukkubaa jiru akka irra deddeebi'u na godhaa jirtu waan ta'eedhaaf nan nagaa laphee korra nagaa jira namoota sadii naan jechaa afur qulqulluun har'a galgala kana kaasee amanii hin sodaatiin sirraa cita waan ta'eedhaaf namoonni kun baay'ee na dhukkubaa jira waa'ee dhukkuba kana baay'ee sodaadhaa jira kan jettan lakkoofsa sadii barreessaan argisiisa. Nama sadii naan jedhaa maal argameeraan bakka amantiin keessan maal ijoollee akka dhukkuba koo kanaaf akka naa kadhatamuun barbaade baay'ee cannaqamaan jira jechaa jirtu namoonni sadan kun lakkoofsa sadan kana barreessaatiin argisiisa lootaasee kaboosea addaan laataasea Waaqayyo iskiriinii kanaan hojjechuu danda'a. Laadoosso kiyama barreessina moo laataasee kamoo maqaa
Yesus Kristos amanaa garuu keessumaa Tigistii Mulgeetaa kan jedhamtu kuni asirraa kan barreessaa jiru Tigistii Mulgeetaa waan si cinqutu jira si mataa kee irra waatu mataa kee qabee jira Tigistii Mulgeetaa isheen itti sirrii barreessitee jirtu kuni baay'ee mataa kee si cinqaa jira baay'ee sammuu keetti baay'ee waan si sodaachisutu jira baay'ee sodaa guddaa waan hamma du'aatti si ajjeesuuf si duukaa fiiguutu jira hinduutus hin nyaatamtus hin sodaatini niitworkii isaa waaqayyo har'a galgala kanaa kaase sirraa kuteera laataasootea Tigistii Mulgeetaa waaqayyo sirraa kuteera lootaa si kammalaatoosia gooftaan sirraa kuteera innati sodaattaa jirtu kun sin dhaalu lootaa siya beeshii Yesuus Kiristoos numni dhukkuma sammurra kaleerra lapheerra maqaa Yesuusin duddarra maqaa Yesuus Kiristoosin dhukkubni maqaa qabdu maqaa hin qabne kun humna dhiiga Yesuus Kiristoosin si rukuteera galgala kana maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosin si rukuteera latassi kaboos maqaa Yesuus Kiristoosin si rukuteera maraalaalaalaalaa si rukuteera maqaa Yesuus Kiristoosin maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosin rukuteera sirraa rukuteera jireenya kee irraa rukuteera qalbii kee irraa rukuteera maqaa Yesuus Kiristoosin sirraa rukuteera maqaa Yesuus Kiristoosin laatosoko biraki ababa shilarosia maladosoko biroto ke mamaladosa ke ababa shilaroto ke ababa marashiladosoko mamaladosa ke ladosa ke ababa shilarota ke ababa maqaa Yesuus Kiristoosin sirraa rukuteera rukutameera sammuu kee irraa rukutameera በኢየሱስ ክርስቶስ sirraa rukutameera maqaa Yesuus Kiristoos sirraa rukutameera maqaa Yesuus Kiristoos sirraa rukutameera በኢየሱስ ክርስቶስ sirraa rukutameera fayyaa maqaa Yesuus Kiristoos miila kee qabee namni rakkataa jirtu fayyi miila kee qabee namni rakkataa jirtu fayyi kalee kee qabee kan si rakkisaa jiru fayyi dhukkuba sammuutti fayyi dhukkuba kintaarotti fayyi maqaa Yesuus Kiristoos dhukkuba maqaa qabu maqaa hin qabnetti fayyi maqaa Yesuus Kiristoos fayyi maradadadosoko birota ke ababa maqaa Yesuus Kiristoos fayyi laarasheeladoto ke aba maqaa Yesuus Kiristoos fayyi lorasheeladoko baatias keezii makam keessa kan jirtan yeroo kan dukkana keessa kan jirtan yeroo kan mana namaa keessa kan jirtan yeroo kan akka mana hidhaa keessa galtanii kan jirtan yeroo kan maqaa Yesuus Kiristoos kuteera sirra waaw lafa hidhamtanii jirtanii ila dhaggeeffadha jireenyumti keessan hidhaa kan ta'e hidhaa wajjin kan waliin caalle barreeffamaan namoota 36 nutti mul'ata waaqayyo hiikee galsinni isaa ba'uu 14 irra isa jiru Israa'eloonni akkuma waaqayyo isaan irraa kutee baase ba'uu 3 yoo dubbistan harka garbummaatti akkuma ba'an waan garba sin godhate harka waaqayyo galgala kanaa kaasee namoota 36 sin baasa waaqayyo ba'uun siniif eeyyamameera jireenya keessan baasuudhaaf waaqayyo galgala kana waaqarraa isin ilaaleera laatoo tokko marashita ilaalamtaniittu galmeen keessanis ilaalameera waaqayyo hiikeera sin hiikeera keessuma har'a galgala kaatanii namoonni baay'een abjuu keessanii milikkita isan amma galgala kana isin kadhadheen argitu dhugaa baatiin mataan isaa fayyina waan ta'eedhaaf hin dhossina waaqayyo mana keessan keessatti keessuma namoonni lamaan tokko halkan keessa amma oreertanitti ergama mana keessan gala galgala kan ergama mana keessan galutu jira ergamaan kun immoo cal jedhee galatoo hin taane waan yeroo dheeraadhaaf sin qabee ture waan yeroo dheeraadhaaf mana keessan keessa sin jeeqee ture waaqayyo mana keessan keessa dhadhaa gaafa ergamaan sun mana keessan galu mana keessan immoo isaa hamaa sanatu gadi ba'achuudha dukkanatu mana namaa keessaa gadi ba'eetu eebbatu mana namaa gala dasheetos dukkana mana kee keessaa hin baasa waaqayyo
losso komproda ke abababa dukkana wayii mana kee keessaa baasa gola keetii baasa waaqayyo ati immoo dhugaa ba'i waaqayyotu si gargaara waan ta'eedhaaf tokko tokkoodhaan tooraan dhugaa baa yoo dhugaa baatanii isa caalutu iyyuu isinii ta'a waan ta'eedhaaf fayyina ta'eef balbala banameef dhugaa baa yoo dhugaa baatan waaqayyotu barbaada dhugaan kan waaqayyooti dhugaa baatiin kan waaqayyooti wanti ta'u kan waaqayyoodhaafidha waan ta'eedhaafiti waaqayyoodhaan galateeffachuuf wallaaliina gooftaan jireenya keessan bara keessan kan eebbise haa ta'u barri keessan jireenyi keessan kan eebbifame haa ta'u hin sodaatinaa gooftaan Iyesuus Kiristoos dura keessan ba'eera gooftaan Iyesuus Kiristoos carraa keessanii keera sichillee yaatan waan tokko iyyuu hin taatanii gooftaan sin gargaara barri keessan jireenyi keessan haa eebbifamu har'a galgala gaan sodaatee mata duree jedhu kanattaan dursa kan dubbadhe baay'een keessan hin galle namoota muraasatu dhaggeeffadhaa ergaa keessan waan ta'eef ergaa yerooti waan nama sodaachisuudhaaf ba'eetu nagaa namaallee wantoota garaagara nama sodaachisuudhaaf ergamaa seexanaa ba'eetu jira fayyaa abbaa nagaa waan nama sodaadhaan nama fixuu baay'eetu barbaadetu jira namni immoo tenshinii dhukkubsataa seensiniidha sodaadua waan ta'eedhaafiti hin sodaatinaa lallaban dura kenne daqiiqaa 39 ol deebitanii ilaallachuu dandeessu ilaaluu duwwaa miti sheer godhaa namaaf dabarsa ergaa keessanidha waan ta'eedhaafiti hin sodaatinii kan jedhu mata duree isa ilaalaa isiniin jedha sheer gochuun dagatina laayik gochuun dagatina waaqayyo bara keessan jireenya keessan haa eebbisu ragaa dabalataatiif bilbilli achirra jira yoo wanta dhimma akkasiin qaba dhugabatiin qaba warri jettanii lakkoofsa achirraa hin argattu warri immoo argachaa hin jiru yookiin immoo tarii keessan hin argine yoo as keessa jiraattani duwwaa 923 29 79 94 irrasinii deebi'a duwwaa 923 29 79 94 gooftaan bara keessan haa eebbisu eebbifamaa jiraadhaa barri keessan haa eebbifamu sagantaan keenya yeroo namoonni yeroo maaliif hin barreessitu saatii itti namoonni naan jettan jirtu ani yeroo naa guuteetti hangalee isin tajaajila malee saatii isin barreessee maal gochuu hin danda'u abbaan carraa yeroo sanaa boris galuu hin danda'a iftaanis galuu hin danda'a dhiisuu hin danda'a yoo keessa koo dhufe ilaa wanta kana baraasini barreessuu hin barreessu sagantaa dhaabbataa hin godhuan garuu saatii sadirraa kaaseetani kanan galu lama walakkaa saatii sadirraa kaaseen galaa yeroo wantichi kun simbira dhufu daftanii namaallee namoonni akka hirmaatan yoo barbaadanii dabarsanii sheer gootanii waliif yoo dabarsitan namoonni dafanii hirmaatu jechuudha isa kanaafiti akka hin dogoggorre isa kanaaf akka wantanaan jenneefi kanaaf yeroo hin dhaabne isiniin jechuu barbaadeni boris galuu hin danda'a iftaanis galuu hin danda'a akkaataa na guutetti isiniin kadhadha waan waaqayyo na keessa kaa'e kanuma baay'een keessan immoo dhugaa ba'aa jirtu waaqayyo isin haa eebbisu dhuguma immoo sin gargaara cal jedhee waaqayyo hin dubbatu waan ta'eedhaaf sin gargaara gargaarama akka namni gargaaramullee namaafillee sheer godhaa dabarsaa kan nama fayyisu ana caalaa osoo hin taane bilisa keessan caalaa osoo hin taane waaqayyo isa dubbatutu sin fayyisa waan ta'eedhaaf isa kanallee obboloota keessanii dabarsa lammata peejii baneera ofiisii kan koo baneera jechuudha isa sana sarchi gootanii Pirofeet Caalaa Lachiisaa jedha waan ta'eedhaafiti achirratti galuu barbaada maaliif nama baay'ee bira ga'a waan ta'eedhaaf achirraan peejii galuun barbaada peejii koo laayik godha lammata yuutuubii qaba yuutuubii caalaadhumaan kan banamee jiru jechuudha Pirofeet Caalaa kan jedhu achi jalaa argattu achitti dabarsa jechuudha wantichi laayik godha wantoota godhamu godhaati achirratti isiniif yaama kallattii biraadhaanis lallabni biraanii achirratti viidiyoon garaagaraa waan isiniif darbuufi waaqayyo bara keessan jireenya keessan kan haa eebbisu jiraadhaa galgala gaarii warri biyya bakkee jirtan guyyaa gaarii isiniif haa ta'u kanaafis akkanatti saatii isiniin barreessu jechuudha borillee saatii kana fakkaatu saatii sadirraa ka'ee warri dhagaa jirtan saatii sadirraa ka'ee sadi shaarbi gaafa ta'u nan jalqaba jechuudha nan gala isa kana hin dagatina waaqayyo
bara keessan haa eebbisu. Amma yoo irra isinii deebi'a. 30035 faa gaafa ta'u nangala daftanii sa'aatii gabaabaa lallaba gabaabaa erga godhannee booddee lallaba baay'ee gabaabaa erga godhannee booddeeti isaan booddee gara kadhannaatti darbina jechuudha. Bifa kanaan kadhannaa mata duree baay'ee kaafnee kadhannaa kan biyya keenyaan kadhannaa kan dhuunfaa keenyaan kadhannaa isin barreeffattu Waaqayyo bara keessan jireenya keessan haa eebbisu eebbifama. Dabalata namoonni naa barreessaa jirtan ammas namoonni fireendii ta'uudhaaf jettanii isin dide follow godhaa. Follow yoo gootan isin argisiisa jechuudha gara keessan dhufa. Follow godhaa. Yookiin immoo beektan yoo ta'e nama isin cinaatti kennaa. Follow yoo gootan isinii gala. Kallattii biraadhaan galee naa didee kan jettutu as jala jira waan ta'eedhaafiti. Follow yoo gootan isin gahaa jechuudha. Akka sagantaa kana hirmaattaniif Waaqayyo bara keessan jireenya keessan haa eebbisu. Guyyaa gaarii halkan gaarii yeroo eebbaa yeroo gaarii isiniif haa ta'u eebbifama jiraadha.